shamaa harka fuunee ilmaan Oromoo hundumtuu kabajamtoonni jaalatamtoonni baga guyyaa kabaja yaadannoo gootota Oromoo qabsoo irratti wareegamaniin isin ga'ee isaan waggaan tokko osoo hin taane guyyaa marayyuu kan yaadannu kan millannu kan iyyaafannu kan karaa isaan kaa'atan ittiin kaannu hodhaan siniin jedha. Haalli qophii ayyaana eebla kan laalchisee bara 2016 fi haalli sochiin amma irra jiru baay'ee kan laafee gabbu'eedha akka ilaalcha kootti kanumaan ta'ee miidiyaa irraa ilaalaaru. Gama kanaan namni akkas maaliif laafe jechuu qofa osoo hin taane osoo danda'amee osoo haalli wantoonni bakka takkatti namaa guutee ta'ee sochoosanii ofiif sochoosanii jechi kun isiniif galaa dachaadhumattan dubbadhe. Ani iyyuu baay'ee akka kootti iyyuu ilaalchi ani xiyyeeffannaan akka Oromoo tokkootti akka quuqamtuu tokkootti akka jaalattuu saba ofii fi biyya ofii tokkootti waan narraa eegame wanti bahataaruus hojjetaaruus hin jiru. Gara fuulduraatti abdiin qabaa yoon jiraadhe nan hojjedhaa nan qaqqabaa. Haguman haalli naa mijaa'uu baate yookiin yeroo irratti xiyyeeffadhee wanta guddaa isaa lafa kaa'uun dadhabe jedheen taa'uudhaaf yaada koo gama kanaan ibsuun barbaada. Jaalalan gootota Oromootiif qabu, saba Oromoo akkasumas Oromiyaadhaaf qabu keessa kootti seenaa bara baraan kabajuu fi yaadachuu qophii ayyaana kanaa irratti waa'ee qabsoo fi taatee qabsoon keessa turee fi har'a jiru mil'achuu isiniif waadaan seenaa fuulduratti yoon jiraadhe ammatti aansuudhaan walaloo xiqquma ishee baay'ee yeroo itti kenneen hojjenne takkaan isiniif walaleessa bakkuman hirribaaf seenee ciisutti. Goonni kaleessaa dhumee hadha jira dhaloonni qubee seenaan garaa nu gubee garbummaan nurra turee seenaan binneen gurgurree ammayyuu kaannee deemnaa qabsoo baadhannee xurree seenaan binneen gurgurree ammayyuu kaannee deemnaa qabsoo baadhannee xurree. Waldaa Maccaaftuu Lamaa goota dhaabe hin cabne qabsoon Oromoo hunda iyyafataa kaa'a akka hin dhaabbanne. Waldaan Maccaaftuu Lamaa goota dhaabe hin cabne qabsoon Oromoo hunda iyyafataa kaa'a akka hin dhaabbanne. Goonni kaleessaan dhumee lafaaf lafee finiinee Diimokiraasii dirreerra hin jirree siif gadhaabee riiree. Goonni kaleessaa dhumee lafaaf lafee finiinee Diimokiraasii dirreerra hin jirree siif gadhaabee riiree. Numa walitti tokkoomsuuf faarsaa laate lubbuullee osoo tokkuma taanee bilisummaa arguudhaa guyyaan nurraan bubbullee
osoo tokkuma taanee bilisummaa arguudhaa guyyaan nurraan bubbullee Oromoo haa tokkoomnu adaraa lubbuu ba'ee Oromoo haa tokkoomnu adaraa lubbuu ba'ee bilisummaan haa eegnu qabsoo goonna siin ga'ee bilisummaan haa eegnu qabsoo goonna siin ga'ee. Egaa gara fuulduraatti yeroo itti laadhee waggaa itti aanu nu haa ga'u nama taa'ee